bishaan tokko hin qabu, midhaan tokko hin qabu, garaacha ban, dhaamochaa wayata hin guban, mi'a hin guban, hawaan na dandame hin qabnu lubbuu tiyyaan immoo galata waaqaa bahee ilmaan tiyyalana irra jeesee jaartiin reefutuun ammumallee baqadhee dhufe. Fulataa dhabee, fula ciisi dhabee, fula boqodda dhabee kanaan dhufe. Warra liyyuu booliseedhaan sunitti bakkuma jiru dhufen waadee arti nu buqqisee maatii keenya maal keenya illee nurra gubee lubbuu keenya callaan keessaa jiraanee asittamma bisa jiraachaa jira. Baandiraa warra dhaabatanii kan fudhachuuf lafum keenya kan gubbaqwan fudhachuuf dhugga dhufe. Ilmaanteen ammallee armaa dhaamochaan bulla dhaamochiin obbaasee asitti ishee ilmaanteen baqannee gaaddisteen keessa jirru ishee sagalee feeti hayyoo wayyaa raftuu feeti asuma bakka armaatti jirti gaaddisa kana keessa rakkachuu jirraayyuu nu akka malee. Mootummaan nagaa fidee nu sila naguun feena namni nagaan hin jiru wanti nu yaan sun yaad qabaachuu dandeenyu jira yaadni nu qabnu hin jiru. Taa'u malee maal qaba waan rabbi fide eeggachaa malee. Wanni nu qabne meeshaa nu qabnu gubatee jira eessa deebiin nu qabnu. Adoomtaan galaa dhalii fulatti galuu hin qabnu. Rabbi nu gargaare mangiftiin keenya nu gargaarta malee amma waan taanu dhibiyyuu ladhamnayyuu aduun kophaa nu nyaatu dhaamochi kophaa nu nyaatu beelti kophaa harka nu qabdu maatii qabdu.